Egaa dhaabbata waan of integrated agriculture dhaabbata keenya yeroo ammaa naannaa Iluu Gala Ijaajjiitti kan argamu daawwachuudhaaf kan gara iddoo kanaa dhufne jechuudha. Egaa ka'umsi keenya egaa kana fakkaataa haala mijataa haala bareedaa akka kanaan kan inni hojjetamee jiru baay'ee kan nama ajaa'ibu baay'ee kan nama dinqudha. Kaameraan keenya gara iddoo kanaa dhufee nu agarsiisuu danda'a. Kanaaf haala bareedaa haala mijataa ta'een hojiin kun manni kun kan inni hojjetamee ijaaramee jiru jechuudha. Baay'ee hojii nama boonsu hojii nama sabboonsu galata guddaa kan nama gonfachiisu jechuudha. Baay'ee waan dinqiidha baay'ee waan ajaa'ibaadha kan iddoo kana keessatti argaa jirru. Akkasumallee egaa dhaabbanni waan ofii kuni dhaabbata kunuunsa keessatti hojii guddaa kan inni hojjechaa jiru hojii guddaa kan inni hojjechaa jiru jechuudha. Kunoo kanaatti hoolota baay'ee babbareedoo ta'an hoolota coccoomoo baay'ee kan namatti tolan dhaabbanni kun kan inni qopheessee jiru jechuudha. Kanaaf egaa waan ofiin kan ofiiti waan ta'eef waan ofii filannoon keenya waan ofii haa ta'u isiniin jenna. Baay'ee kan namatti tolu baay'ee kan nama ajaa'ibudha. Waan ofiin filannoo keenya ta'uu qabachuudha. Waan ofiin kan ofiiti kan dhalootaati kan biyyaati jechuudha. Kanaaf waan ofiin yeroo ammaa kana hojii isaa sadarkaa kanarra geggeessisee jira. Akkasumallee namoonni beelladoota akka kanaa babbareedullee barbaadan dhaabbata waan ofii kana akka quunnamtan isiniin jenna. Hoolota baay'ee babbareedoo fi coccoomoo ta'an yeroo ammaa kana waan ofiin sadarkaan hojii isaa ginni isaa kanarra gaheetu jira jechuudha. Kanaaf kunoo lafa kana argachuu dandeessu hoolota baay'ee babbareedoo ta'an akkasumallee beelladoonni gurguddoon illee lafa kanatti hin argamu. Kanaaf baay'ee kan nama boonsu baay'ee kan namatti tolu hojii baay'ee boonsaa ta'edha jechuudha. Yeroo baay'ee egaanis lafa kana dhufee daawwachuudhaaf hawwii guddaa yeroo baay'ee saganteesseera garuu naaf hin mijanne. Har'a garuu uumaan na gargaaree dhufee waan ofiin sadarkaa kanarra ga'uusaa yeroon argu gammachuu guddaatu natti dhaga'a. Maarree ammas kutaa saxxaanuu itti fufnee isin daawwachiifna. Egaa kun ammas kana fakkaata jechuudha. Kutaa ittaanuu kana akka kanaatti isin daawwachiisaa kan hin jiru. Waan ofii yeroo ammaa kanarra ga'eetu jira. Baay'ee hojii boonsaaf hojii bareedaa ta'edha kan waan ofii hojjechaa jiru. Kanaaf yeroo ammaa kana gaawwan ofiin hojii isaa akka kanatti dagaagsee bal'iseeti kan uummata isaa tajaajiluudhaaf sagantaa guddaa qophii guddaa irra jira jechuudha. Maarree filannoon keenya waan ofii agirikaalcharii haa ta'u isiniin jenna. Waan ofiin kan koo kan kee kan keenya shaaloom. Ammas kutaa ittaanu kan dhaabbanni kun hojjechaa jiru waliin buunee darajaa isaa kan lafa jalaarra jirutu jira. Sana waliin daawwanna jechuudha. Yeroo ammaa kana egaa waan ofiin kanarra kan inni ga'ee jiru yeroo ammaa kana filannoon keenya egaa waan ofii ta'uu qabaa isiniin jenna. Akkasumallee qabeenyi beellada kanaaf ta'u kunoo akka kanaatti kan inni qophaa'ee jiru sagantaa kanarra ga'eetu jira jechuudha. Kunoo asiinis lafa kanarra nyaanni beelladoota kanaaf ta'u kunoo akka kanaatti kan inni hundaa'ee bu'uureffamee jiru baay'ee nama sabboonsu jechuudha. Asirraanis dhufnee kutaa kanarras achiis dhufnee daawwachuu hin dandeenya. Kutaa kanarras dhufnee daawwachuu hin dandeenya jechuudha. Kutaa kanaanis gaafa hojjennu waan ofiin hojii isaa sadarkaa kanaan kan inni babal'isee jiru jechuudha. Sagantaa kana fakkaatu sadarkaa kana fakkaaturra kan inni ga'ee jiru amma immoo kutaa kan biraadhaan lafa kana seenaa kan jirru. Egaa karaa kanas dhufnee waan ofiin hojii isaa akka kanaatti kan inni hojjechuutti jiru. Kunoo egaa kun nyaata beelladoota kanaaf ta'u kun kutaa nyaataati. Ammaaf yeroo dhaabbata kanatti kan nyaanni qabamee jiru iddoo nyaata ammaaf lafa kanarra jechuudha. Sumaan toora kanarrallee kunoo sadarkaa kanaan jechuudha. Kuni
nyaata beelladootaa ta'eetu akka kanatti kutaa kana keessa kan inni taa'ee jiru jechuudha. Baay'ee kan nama dinqu, baay'ee kan ajaa'ibu hojii nama sabboonsidha. Kanaafuu egaa amma sadarkaa kanatti daawwanne irraa kutaan mana kanaa baay'ee bal'aadha, guddaadha waan ta'eef daawwattoota keenya ammaaf isuma kana isin daawwachiisnee isin beeksisuudha kan barbaanne. Ammas kutaa kan biraan jira, itti fufnee isin argisiifnaa. Turtii gaarii. Kutaa saxxanu kan isin agarsiisuudhaaf jennu akkuma ilaalaa jirtan kun nyaata beelladoonni nyaatan soorratan akkasumas yeroodhaaf iddoo kana taa'e malee bakki itti beelladoonni kun soorratan kunoo mana isin kallattii kanarraa argaa jirtan mana ijaaramaa jiru kanadha. Yeroo ammaaf kan qophaa'aa jiru jechuudha. Baay'ee kan nama sabboonsu, namatti toludha. Akkasumallee egaa yeroo biraadhaaf waan xiqqoo daqiiqaa xiqqoon isinitti agarsiisuu barbaadu. Baay'ee kan isin ajaa'ibsiifachuu raajeffachuu qabdanii kanatti aanee kan jiru kutaalee kanadha jechuudha. Baay'ee ammaaf hojjaa koo waan ol nakaasuu hin dandeenye. Egaa kun jalle akkasitti naannessitanii gaafa laaltan simmintoodhaan kan inni rukutamee jiru. Simmintoodhaan kan inni rukutamee jiru qulqullina beelladootaafis baay'ee bareedaa mijataa hawwisiisaa kan ta'edha. Kun baay'ee nama ajaa'iba. Kanaaf daawwattoota keenya yeroon keenya egaa yeroon isin daawwachiifnu isinirra waan dheerateef isinii gaggabaabsina malee hojii sabboonsaa ta'e hojii baay'ee bareedaa ta'edha jechuudha. Lafa kanatti kan hojjetamee jiru akkasumallee waan ofiin ibsaa mataasaati. Ibsaa mataasaa harkifatee qaba. Kunoo kaameraa keenya irraa arguu dandeessu. Wala kunooti ibsaan fuuldura keessan jiru kunoo qoxaarii mataasaa kirrii mataasaa harkifatee jechuudha. Humna isaa kan mataasaatiin kunoo muka kana fakkaatuun kan inni harkisee lafa kana geessisee jiru. Maarree egaa kun qabeenya keenya waan ta'eef sadarkaa kana warra ga'ee waan jiruuf waan ofiin hojii boonsaa ta'e kana argitanii akkasumallee bakkatti beelladoonni bishaan isaanii dhugan bakkitti beelladoonni bishaan isaanii dhugan kunoo bifa kanaan kan inni hojjetamee jiru. Gaa beelladoonni keenya yommuu ba'an bishaan isaanii kan isaan dhugan kanarraati. Maddi bishaan kana bakkitti bishaan kun argamee dhufu akkuma isin argitan tuubboo kanaan maambaa kanarraati jechuudha. Kunooti maambaan qoxaarii mataasaa qabate as kan inni dhaabbachaa jiru jechuudha. Amma egaa waan ofii kana fakkaata bal'insi lafasaa kennaansaa walumaa galatti waan nu dhaggeeffattan nu daawwattaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Waan ofii integrated agriculture filannoo keenyaa ta'uu nagaan turaa. Shalom.